Toreto toba auso unasiro dole faka hawasilelenji sodika arkala chudinan harmamuran arka knudinan harkamuran sanyi balle suda isagara bintuda nadamsin wochi afanama hindubanes edukan jechum warrati fi wanni warro jetwa walin fakane bero dundubanna yegi warri umata attention khaninede dubbin vice versa bita goda furaden khanka goda furaden khanka num fakata akwali galati umati khunene motumman isani tokkofa sabab kufati warrati nakanta lamme somo motumman ignore godun waan umati khun kejiru nullena media gabasun dam yero du gafin kat wana kunu ignore gone yo khan oromon sagale tawdide dim saudi arabia khesat idam toti tawjurt I think media la wasale tay media la ideal idiletin bayir dubata namoti dum fa mo sagale tawun festali am mumati khechis khan dabbo qabatani kharak katin sagale ta turan garu mal godan sagale taw calla mal godan fardi inges mal lolu jedani yo motumman attention sin kan mal godu dande to yur qabane dande fon konkolata qabane danda chimfa ariro ara diplomati umne ikun dande no motumman Ethiopia akka war khana attention kanini raganjal qabadi wotana biyya deebi'u wal qabatee guddoo waan raasaa turan warra la dhufan 1 million Itoophiyaanoች ወደ ሀገር እንዲመጡ edani diaspora kuni nammo dal namati kun garbiteena nu deebisade khadata mootummaan Itoophiyaa mootummaan armin ramal agarti seeta constitutionally yohan mirgna moomatiin ali nama nam ta'u wal Itoophiyaa keessa wal qixxeemete jechuudha gosaanad sibasani birrinad sibasani standardin nama gargara mootummaan Itoophiyaan barbaadu jechuun isa gizee dubbanne turu yeroo dabrelle Forcing Saudi gala nugad san imna dimmisan ranqabnu motummaan Itoophiyaa ammoo ummati sarra dimmin qab khunin motumma ummata waan intayne motumma waraanaat motumma umnaan bulchu motumma gari wal ijaarte bi samte bi balleessu jirtu waan taate guddoo dim qabde de yaatu eega akkuma jette kanuma cimsuudhaaf namni biyya alaa jiru lammiin qarshii qabatee le dhufulle lammiin rakkatee le harka qullaa dhufulle lammi dhumu waan ta'eef eega motummaan xiyyeeffannootti kennee waan kan irratti hojjechuu qaba jennee yaadna asin dura yaaddattan taanaan dhiyeenya filannootti gaafa dhiyaatu san ambaasadar Diinaa Muftii Faati achumatti illee argamanii namoota tokko lakkoofsaan hagoo ta'an tokko biyyatti galchuudhaaf yaalii taasisanii ture haa ta'uti garuu ammas rakkoon kun waan furameen fakkaatu hawaasni bal'aan achitti rakkachaa jira amma dhukkuba covid kanaan illee wal qabsiisnee kaasuu hin dandeenya dhukkuboota daddarboollee kaasuu hin dandeettanii konteenarii yookaan manidhaa tokko keessatti nami lakkoofsaan hagas ta'e bakka tokkotti hidhamuunis gama fayyaatiin akkuma duratti kaastee nyaata dhabuun hin jira simmiintoo yookaan immoo lafa duwwaarra bulanii peestaayidha kan uffatanii jiranii haa ta'uti garuu uummatni Oromoon biyyoota garaagaraa keessa illee jiraatan namoota kanniniif sagalee ta'uudhaaf viidiyoon illee interview gochuudhaan ijoollee achi keessa jirtu interview gochuudhaan sagalee isaanii uummata biraan gahaati jiranii mootummaan ammas xiyyeeffannoo haa kennuu fi namoonni biyya alaallee jiraatan uummata kanneen ijoollee tanniin gargaaruudhaaf gama qarshii hanguma dandeenye namuu wal gargaaruu qabu waan ta'eef wal bira dhaabbannu jenna. Haaluma hidhamtoota kanneen irratti waa tokko qulqulleessuuf jechuun amma yeroo baay'ee nama hidhamaa gaafa jedhamu nama yakka hojjetee fa hidhamee akka kanatti hubata hawaasni al tokko jarri kun yakka biraa yookaan daba addaa hojjetanii miti kan isaanii hidhaatti guuramanii jiranii egaa haala siyaasa biyya keenya akkasumas hojii dhabdummaa rakkoolee garaagaraa biyya keenya keessa jiru sana jalaa dheessuudhaan jireenya fooyyeffachuudhaafidha kan isaan garasitti malanii lammiilee Itoophiyaa miliyoona walakkaa ta'an gara 500 ta'antu Saudi Arabiyaa keessa jira bifa seeraan alaatiin seenee jechuudha. Garasitti kan imalamuuf waan biraatiif miti yakka biraa keessatti qooda fudhatanii jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf jireenya maatii ofii fooyyeffachuudhaaf warra garas deemedha. Isaan mana hidhaa Saudi keessatti argaman kun 100 olittidha kan isaanii lakkaa'aman ragaalee garasii qabnuun jechuudha. Addatti immoo akkuma isin kaastan lammiilee Itoophiyaa irratti kan fuulleffatamee jiru kun kufaatii gama dippiloomaasiitiin sababa sanaaf ta'uu ni mala. Egaa lammiileen kunniin yakka addaa qabaatanii osoo hin taane yookaan badii biraa keessatti qooda fudhatanii osoo hin taane karuma seeraan alaadhaan biyya sana seenanii hojii irratti waan bobba'aniif hojii isaanii irraa qabamanii jireenya isaanii fooyyeffachuudhaaf hojii hojjetan irraa qabamanii warra hidhamanidha malee namoota yakkamtoota miti. Simana murtiitti dhiyaatanii warra seerri murtoo tokkotti dabarse miti akkanumaan waggaa tokko hanga waggaa tokkoof ji'a 4 fa'ittidha kan achi keessatti dararamaa jiranii maanguddoon ganna 80 70 jiru daa'imman achi mana hidhaa keessatti dhalatanillee ni jiru. Kana hundumaa ilaalcha keessa galchuudhaan lammiileen kunniin yakka addaa qabaatanii osoo hin taane jireenya ofii fooyyeffachuudhaaf haalli biyya keenya kan dhiibeen ta'uun hubatame
formaata barbaadu irratti qaamni hundumtuu osoo gahee mataasaa bahee gaariidha yaada jedhutti dabalu. Yaa akka waliigalaatti waan balleessan akka isaan hin qabne yeroo hedduu halaaltu ijoolleen garii yoo qaban iyyuu viidiyoo fa laayiv of waraabaa ijoollee akkasii san hin qunnamne ijoollee reetisit fa'a taman nama keessa hojjetu fa'a harumirraa walitti qabanii bifumaanatti fo'anii lam Itoophiyaa taanaan taargeet godhanii jechuudha. Itoophiyaa guddittii, Itoophiyaa badhaati, Itoophiyaa jireenyaa tanuuf faarsan Itoophiyaa laf waaqi jaalatu nuun jedhan. Laf keessatti uummatni waraanaan dhumuu jira, beelaan dhumuu jira, kabiyyala ba'ellee mootummaa waan hin qabneef kabaja dhabe akkasii salphachuu jira. Dhiyootan ammoo wanni xiqqoo poozitiif jedhan garee wayii qaamolee gargar of keessatti ammatti abbootii amantaa, abbootii community leaders warra kanaaf of keessa qabdu gara Saawudi Arabiyaatti imaluu dubbatama. Achirratti BBC'n gabaasa wayii hojjetee ture. Koreen sunini guddaa biyyichaa nugus laf suni wal argitee waa warra mari'attii jedhanii eeganii rabbiin isan gargaarinna rabbi isan waliin jiraatin jennaani. Egaa haaluma wal fakkaatuun dhimmuma wal fakkaatuun egaa wanti kun kan ta'eef kufaatii dippiloomaasii irraa ka'eeti kan jenne egaa haaluma wal fakkaatuun ministeerri haajaa alaa Itoophiyaa illee kufaatii dippiloomaasii biyyoota keessumaayyuu biyyoota lixaa wajjin dhaabbilee biyyoota lixaa wajjin jiru kufaatii dippiloomaasii kana deebisee ijaaruudhaaf istiraateejii boceeti jira. Egaa dookumentiin istiraateejii kan of keessaa qabullee miliqee nu bira ga'eeti jira. Mee isaan keessaa deemnu. Dookumentiin dhoksaadhaan bahe kan ministeera haajaa alaa Itoophiyaatiin qophaa'e akkuma ati kaaste hariiroo Itoophiyaan keessumaa biyyoota lixaa darbees biyyoota ollaa wajjiniin qabdu kan sababa waraana kaaba Itoophiyaatiin gufatee ture sana bakkatti deebisuu kan kaayeffatedha. Dookumentiin kun egaa dhimmoota garaagaraati kan inni kaasu dhimma hiree waraanaa kaabaa ni kaasa. Darbees ammoo hariiroo babbade kan akkamittiin bakkatti deebisuun danda'ama dhimmoota jedhamanis wanti inni xiinxalu ni jira. Keessumaa waraana Tigraay wal qabatee ejjennoo mootummaan bilisiginnaa ammatti qabu ifaan waan lafa kaa'u fakkaata dookumentiin kun. Waraana Tigraay wal qabatee yeroo ammaa waraana dhaabuudhaaf darbee humnoota Tigraay kanaan TPLF waliin taa'ee mari'achuudhaaf fedhii guddaa qabaachuu isaadha kan inni mul'isu dookumentiin kuni. Haa ta'uti gama galagalchii ammoo shirri inni karoorfatee jirullee akka jirudha dookumentii kana keessatti kan taa'ee jiru. Bulchiinsi Abiy Ahmed humnoota Tigraay yookaan TPLF waliin mari'achuudhaaf kan inni murteessee fi rakkoon biyya sanaa akka furamtuuf yookaan biyyattiin akka gara nagaaf tasgabbiitti ceestuuf osoo hin taane dhiibbaa sababa kanaan biyyoota lixaarraa United States irraa gamtaa Awurooppaa irraa akkasumas qaamolee garaagaraa irraa nu mudate kana irra aanuudhaaf nu dandeessisaa jechuudhaan gara murtoo kanaatti deemaa jiraachuu isaadha dookumentiin kun kan mul'isu. Hariiroon biyyoota lixaa wajjiniin United States wajjiniin gamtaa Awurooppaa waliin qaamolee garaagaraa waliin qabnu babbaduuni keessumaa gama diinagdeetiin miidhaa guddaan irraan gaheera waan jedhu qaba. Kufaatii diinagdee hammaataa keessa seennee jirra. Kufaatii diinagdee hammaataa kana keessa ba'uu kan dandeenyu ammoo waraana Tigraayin yoo dhaabnedha. TPLF waliin yoo teenye mari'achuudhaaf dandeenyedha ejjennoo jedhu kan irratti calaqqisiise ture dookumentiin kuni. Ta'us garuu hammam mari'achuudhaaf fedhii qabaachuu isaa haa mul'isu iyyuu malee humnoota Tigraayin caalaatti dadhabsuudhaaf ammoo sistemaatikaalii yookaan tooftaalee garaagaraatiin ammallee itti fufiinsaan hojjechuuf karoora qabaachuu isaadha kan inni mul'isu. Inni tokko marfama keessa jira. Uummanni Tigraay yeroo ammaa ni beekama sababa marfama kanaatiin gaaga'ama mudate gara duubaatti kaasuudhaaf ni dandeenya. Marfama kana jabeessee itti fufuudhaan gaaga'ami namoomaa hamaan akka naannichatti itti fufuuf uummanni naannichaa akka beelarra bu'u diinagdeen naannichaa akka dadhabu kana itti fufiinsaan tooftaalee garaagaraatiin hojjennaa waan jedhu of keessaa qaba. Gama kan birootiin haleellaa dirooniitiin haa ta'u kallattii garaagaraatiin humnoota TPLFin dadhabsiisuuf dhabamsiisuudhaaf itti fufiinsaan hojjennaa yaada jedhu ejjennoo sana qabaachuu isaadha kan inni mul'isu. Kanarraa maal hubatta bilisiginnaan humnoota TPLF waliin yookaan humnoota Tigraay waliin mari'achuudhaaf kan inni yaadeef rakkoo muddee isa qabe keessumaa gama diinagdeetiin gama dippiloomaasiitiin rakkoo muddee isa qabe jalaa hamma tokko rileefii yookaan furmaata wayina argadha jedheetu malee rakkoo biyya sanaa itti fufiinsaan furuudhaaf ejjennoo kan hin qabne ta'uu isaati kan inni sitti argisiisu. Yeroo iddoo dookumentii bilisiginnaa Oromiyaa keessa akka warri mari'atu guyyaa yeroo iddoo dhiyeessaalee gubbaa yeroo baay'ee dhiyeessaa turre falfali gowwaan dhokatu jedhama. Gowwaan falfaliin tolcha falfali isaa immoo hin dhokatu.
دوكمنتي من بلتقناتي جابسيتي بعدهم فالفلم جوا نطاته جرتي أسخيسا مال ورياتني واني ورير دي بي مريشة جرو يوني جباب سخاص فايل دوكمنتي كم بيجي شنطة متوقع كذا خيسا كبا قاموا موتهم ما وجدت ورما منستر أوف فورين أمبير منستر عجالة خيس وجدت تليك تقول باسي يشوف في سوشيال ميديا قبالي متنسانين جرا قوتو سا يويرو أرجعتن دبسو زنديت أنا كجندا جل كبرت وافوري رم مريته ورليتا أمريكا في وروت ليتا شوفا ولي قالوا كمنا جري مرتكز جرا خونين استيب بريدا يشوف ياد الخيسة تكنيت إنتل لفخايتي ورخوالين جينين اللي لقارتون داي ولا مريت شوف كوبا وسانيتي خناف سببي رو دوري لردو بچة تورا ركوني توبيا خام لميل بيتا كسنجرت غاغاي ومتي بيلان ومتي خام مني دا خيسة غارغلو جروفي ركون أم تولشيتي بتاو متهاتي تنام تولشي خيسة ورانا في دبلوماسي كفو تنامو هونجي في ورانا جنة الري هونجي في ورانا جنة الريشو خنافو أم خلا دبلوماسيتين سوليشيني بوزيتيف استراتيجي خان كرا قجيلوم قبون إم مرينا إيه وري مرتسه ورا أوروبا تيفي أمريكا شو خيزو ما تركج على أمريكا ولي قالوف كرور جودة كبني أمريكا أنكر لين دون فار ولين دمني أمريكا وني وري والأبي في دب وري ألنا مرة تجتوت أمريكا عرسه أمريكا ورا والتبوت ماله أمريكا نتوبيا رت إفين برباد سندم برباد كمدين برباد بقولهم برباد لونهم برباد وان توكن برباد موتوما إثيوبيا دبنا مرة تجتا كلاب إدام تو سياسة أكيد ولا ميله بيلسو أكيد وران أكلاب وما شرور كيسو أكيد تنغافة أمريكا موتوما دكتور أبي أحمد positively أمريكان concern مساجي هم توكا بريسة نوش على concern مساجي بريسة polite word diplomatic word جتشوت إنجلي diplomacy تين أمانسي سوفيالي قوتا جرت موتوما دكتور أبي أحمد شوفا جديه دمرتي boxing إتباعيته ناني injirech of no more project jalqab no more project in sun le ya khofta fakata nyatam ndalti project sun indem tulenam ya gadde bitedani so adam sunu jijjira ya di sunu yamantan jijjira no anamma yero duwan biltsigna gubat diplomacy biltsigna borokan type sana kanta tintal undande to wani biltsigna motumma injur structure motumma wan digame garen to kwan kano jatti garen to me strategy morra kan keta gotlalte wani guddon wari litakhunu jibbef ibamir gna mo ma khatay waran tigray dabu qamna dana mana garu waran tigrayin damna khara arko tokko waran dabu mareta arko tokko namo dronif de facto blockade humanitarian gargarsna mooma cumne umat kham belesne jilbi fachimna la wa walin fakka waran dabu fo khamurte sita dabde mariachu tawbanan gareti pelep chabsite bulchu male strategy ni sa khajal qaba kham fakata tirbusi khana mo an dibi warra dubbate asmara to ayu warbadeti ega motummani nagenya kamo warana nanu tigrait de majru dabe gara nagenya ti de majda akmat guyon kastemo al mulfakatun warana chino jacha kasini mo way arara hasa wanti sam barrefa man kan wan baredate wan arara wan nagenya hasani afaninis bahani wanti dubbatani fi wan qabatama wanti san gudan wanta barrefa man tayin addata gafata argina ambassador dina muftin bilsignan warra tigray wajin arara busuf jedhamat jira jedhani warri media tokko gabaasi ture warri gaazexeessitoota kanarratti gaafatanii turani afaanuma isaaniitiin guyyaa kaleessa odurraa hojjedhee waan tureefi soba akka ta'ee fi dhara akka ta'e mootummaan biltsiginnaa araara warra tigray wajin buusuudhaaf kaayyoo tokkollee akka hin qabne namoota warra gaazexeessitootaaf himaniiti jirani haaluma fakkaatuun immoo barreeffamni dhaabbotuma isaanii keessaa bahee immoo araara buusuudhaaf akka deemanidha kan himani kanaafuu isaanumtuu wanti barreessaniif wanti isaan dubbatan wanti isaan godhaniyyuu waan wal siminatti fakkaatu isaanumtuu waliin ta'anii mari'atanii waa hedduu irratti ejjennoo biltsiginnaa gaafa laaltu waa wal dhiitudha kan inni mul'isu qajeeltootiin hoogganamu hin qabu qaamni kun kasaaraadhuma diplomaasii yeroo Iraan faana walitti hidhachuudhaaf murteessutti yeroo Chaayinaa jala gugguufuudhaaf murteessutti yeroo droonii Tarkii barbaacha olaa biyyoota giddu galeessaa kanarra naanna'utti yeroo waa hunda restrictioniiwwan yookaan daangeffamoota jiran irra tarkaanfatee yeroo gochoota kana hunda raawwatutti kufaatiin gama diplomaasiitiin natti dhufu kun maal hordofsiisuu danda'a waan jedhellee sadarkaa sanatti xiinxalee qaama biyya hoogganu biltsiginnaan kanarraa kan itti hubatu. Gam tokkoon waraana dhaabuun barbaada waraanni yoo itti fufe diinagdee biyya kanaa nyaata diinagdeen biyya kanaa kufaatii keessaa hin baane keessatti seenuu danda'a jechuudhaan dhugaa lafa jiru lafa kaa'a dookumentii irratti hojiidhaan immoo yookaan miidiyaa irratti immoo gadi ba'ee laakiin nuti yaada akkasii hin qabnu siin jedha.
burjaajii dhaba uummata burjaajessee uummanni yaada tokko akka inni hin qabaanne yookaan hawaasni addunyaallee yaada tokko qabatanii akka waan Itoophiyaa irratti akka isaan hin hojjennee fi yeroodhaaf tarii dhiibbaa jala miliquudhaaf yaada tokko gadi darbata yookaan kara diyaaspooraa isaa gadi darbata yookaan kara dubbiimaa isaa gadi darbata waa tokko godha Abiy Ahmed as galagalee immoo lakkii yaadni akkasiin jiru jedhee ejjennoo faallaa ejjennoo sana yeroo inni dhaabbatudha kan itti argitu dokumentiiwwan kanaan dura ba'anii irraa mari'ataa turre irratti sadarkaa bilisiginnaa Oromiyaatti illee ejjennoowwan jiran bilisiginnaa Amaaraa fi Oromiyaa gidduutti illee ejjennoowwan jiran yeroo kaasaa turretti illee wooma wal fakkaatudha kan argaa turre amma dokumentii kana keessattis qabxiileen ta'an hammam hojiirra hojiitti hiikamanii mul'achuudhaaf danda'u wanti jedhu gaaffii keessa kan seenu ta'eeti kan natti mul'atu dokumentii kana keessatti dhimma waraana Tigraayin alatti keessumaa hariiroo United States yookaan Ameerikaa waliin qabu addatti ni kaasa dokumentiin kun amma tokko fooyya'insi waan mul'ataa jiru ta'uusaas wanti inni akeeku ni jira pirezidantii US Joe Biden waliin mari'achuu isaanii jilli yeroo darbe gara Itoophiyaatti imalellee adeemsa araaraa amma deemamaa jiru kana keessatti qooda qabaataa jiraachuusaa wantoonni akeekan ni jiru as keessatti jalqaba irratti akkuma jedhame United States TPLF waliin taatee biyyoonni lixaa TPLF waliin ta'anii dhiibbaa guddaan irratti uumaniiru ejjennoo jedhuun socho'aa turus asirratti garuu hariiroon biyyoota lixaa wajjiniin jiru kun fooyya'uu waan yeroon itti hin kennamnedha jechuudhaan ni kaasa qabxiin inni biraa waan biyyoota ollaa wajjiniin jirudha Sudaaniif Egypt gam tokkoon ni kaasa Sudaaniif Egypt biyyoota amanamoo miti Itoophiyaadhaaf biyyoota ollaa amanamoo miti ejjennoon isaanii yeroo Itoophiyaa waraana keessa buutee jirtutti Sudaan lafa Itoophiyaa weerarte Egypt ammoo jaarsa hidha haaromsaa gufachiisuudhaaf tattaaffii taasisaa turte hariiroon biyyoota kanneen wajjiniin qabu hariiroo walamantaa irratti hundaa'e akka hin taane taasisee jira jechuudhaan illee hariiroo biyyoota kanneen waliin qabu wanti inni xiinxalu ni jira. Yaa dippiloomaasii yookaan hariiroo alaa bilisiginnaa gosa lamaanii kaasuu danda'u qabda. Tokko nami diqqaanii yoo bakka guddaa yoo dhaqqabbii balleessaa jennee dubbachaa turre namni diqqaan tokko bakka guddaa yoo daa'im yoo qawweetti kenni daa'imni maal godha? Dhukaasun nama banee kilaashiin nama baasuu danda'a olla guutuu fixuu danda'a ibiddootti kennite ibiddi mana qabe man guutuu gubuu danda'a Itoophiyaa bulchiisisi daa'ima akkasii jedhee aman garuu yeroo tokko tan cufaa cubbuuf godheellee itti akka xiyyaanne barata juunariidha barata juunarii yookaan iskuulii baratu qabdee PhD student yoo goote waan riisarchii waan maan hin beekne mees haphamtu kee galchaa jechuudha advaayizarii iskuul guutuu balleessuu danda'a Itoophiyaa riileeshiniin isii akkas ta'uu jirtam yeroo dhaadannu mootummaan Itoophiyaa waggaa jishani jagod laal warris waliin baroo cuftaa wad no more America and of Ethiopia Joe Biden wayyoolli akkas cufa danta Joe Biden qiyama sibumna Joe Biden shaneedhan booran lafani tdaladet Joe Biden irdeebi alala OBN gaba Joe Biden shaneedhani waraan bilisummaa Oromoo waliin hiriira rabbaanii jiran Ethiopia is George Floyd waan hin dubbatin hin jirtu jechuudha diplomaasiin ala akkas hin dalagamu jechuudha if you are incapable yoom nin qabaan bulchuufom nin qabaan biyyiti agas akka baddeeyyamu mallee jechuudha ammallee taanaani Abiy Ahmed diplomaasiin isa kana jedhe khara tokkirra dhaabate waan tokko midhaasee abdiirran qaban jechuun abdiirra qab guutuu waggaa sadii guutuu afur guutuu ilaalee jira mootummaa Itoophiyaa bulcha akkinni tokkoffaa incapable ta'e akkinni lammeessoo mootummaa yakkama yakka iddoo dhiig namaa iddoo dhangalaasa harka dhiig barata akkinni ta'e mootummaa uummataaf amanaman taan jedhee ragaa dhuga haayee irraa sa'uu danda'a sun amma yeroon kasa waan hin ta'iniif hariiroo ala godhuu jiru keessatti United States waliigaluu qabna United States waan dhibiif waliigaluuf hin murteessu yookaan warri lixaatiif murteessu diinagdee afaan qabamanii jiranii jechuudha beessee gamis biyya keessa gibiraan guuran opidiyoo saam gargaarsi ala dhuuf tokko hin jiru uummatni geen baduu jira garaachaan baduu jira waraanaan baduu jira kaazinaan biyyatti yookaan bakkiti baankiin biyyatti kiisiin tokko birriin kiisi keessa hin jirtu waraanii waan addunyaatti barbaada خسارة يجبدو خيسين أبي يعمل وين نقرأ أمريكا ولا إمتى ولا تلعبيه في راشيا فات أبدي مال جدا لا مال لين بسماي لاني سوان إنجر توك ختم نما تولجتو لا مال لين بسماي تولجت وتتواني ما يعني أكستري ليش ما ماكس كلام راشيا دي راشيا في تشاينا أو مسيمبات تشاينا ني ليك أيلو سي ليك أسيته ليك أشوبو ليك أيجا سي ليك أسيته ليك سيمبارا خشيم خك أبين خنك جاجا إثيوبيا أمريكا إنجر توقع Amerikaan agaa keessa gisto kongusite naan dinagdeen Itoophiyaa biyya nyaate doolarii ol ka'ennaan Itoophiyaa keessa namni waan nyaata dhabee jechuudha Abiy Ahmed muddamee jechuudha amma muddamee akka Raashiyaan fa Iraan fa hin gargaartu waraan fa kennuuf nami jeesuuf qawwee kennuufi nami akka nami jeesee qawwee sii bitu
nami bashannaan jedhe caati sii bitu yookaan farsoo sii bitu jireenya niitii teetiitii fi ikkan qabaatu jechuudha. Because farsoo sii bitu yookaan caati sii bitu malee maatiin takka jiraatsin goone jechuudha. Sun abdat fakkaata kaan ammoo haa Suudanii wal qabate irratti yoo yeroo argadhe booda irratti buusaa achirra waa dubbadhe fixa. Gama kan biraatiin waa'ee hariiroo Eertiraa fi Ameerikaa illee wanta kaasuu ni qaba. Dookumentiin kun as keessatti kanan arge. Mootummaan Ameerikaa mootummaan Isaayyaas Afeworqi akka aangoorra turuun barbaaddu Isaayyaas Afeworqiin aangoorraa kaasuu barbaaddi jechuudhaan wanti inni ifatti kaa'u jira. Kun hariiroo biyyoota lamaanii gidduu seenuu natti fakkaata. Gam tokkoon ejjennoo mootummoota lameenii yookaan biyyoota lameenii sana gidduutti seenee bifa kanaan kaasuun maaliif akka barbaachise naaf hin galu. Waliigalaan dookumentiin kun qaamolee TPLF fi Biltsiginnaa gidduutti araarri akka hin buune yookaan qaamoleen kunniin lamaan akka gara mariitti hin seenne qaamolee barbaadaniin akka saaxilame yookaan akka miliqfamee baheedha kan himamuu irratti argamu. Isaan kunis humnoota Amaaraa finxaaleeyyii Amaaraa kanneen wal waraansi Tigraay wajjiniin taasifamaa jiru hin xumuramne jedhanii ejjennoo sanaan socho'aa jiran Biltsiginnaa Amaaraa dabalatee jechuudha. Isaan kanaan akka ifa ba'etu tilmaamamaa jira. Qabxiileen biroo nafan yoo naa kan itti buusaa dippiloomaasii irra tokko kanni ajanda guddaa godhe dubbate Eertiraa fi Suudaanii fi Ijipti dubbate jira jechuudha. Mootummaan Itoophiyaa dippiloomaasii hariiroo baase keessatti Eertiraaf dhiphachuu isaa agarsiisa. Maaliif dhiphataa fi jettee dubbachuu hin dandeettu. Isaayyaas Afeworqi ayatollah keenya Itoophiyaa waggaa sadeenda he was maali jedhan guddaa mootiin guddaan Itoophiyaa bulchu Isaayyaas Afeworqi. Dippiloomaasii hariiroo tokko godhuuf abiyyi Isaayyaas waliin marate malee hin tolchu jechuudha. Ragaalee isuma nu bulchuu jira. Ragaalee kum tokko waajjira basaasummaa keessa baan keessatti basaasoti gurguddoon ta'e Eertiraa qabeenyi duri Tigreen gurratta gubbaa jirtu kan cufa maanta Eertiraa chochoosaa jechuudha. Kanaafuu biyyi Itoophiyaa Eertiraa jala waan jirtuuf Isaayyaas Afeworqi ka'ennaan asagaaf tokko muummichi ministeera paarlaamaa keessatti dubbat qabadha. Waggaa tokko guutuu jedhe gaafa inni qaamoleen basaasaa kanattis san cuftu uf shakkaa lubbuuti yaafiyyuu sodaadhe anufiyyuu bulchuu dadhabe maatiitti cubbaqachiisee jedha. Amma mootummaan Abiyyi Ahmad guutuma guutuu warriistis waan cuf midhaasu basaastota Eertiraati jechuudha. Waan Isaayyaas Afeworqitti namani Abiyyi Ahmad tolchuu hin danda'u. Warri alaa clear hin beekamu. Waggootaan 30 Isaayyaas Afeworqi buusuuf yaada turanii jechuudha. Isaayyaas Afeworqi durii addunyaarra qolleffate namallee ittiin buu jireenyumuufi jiraata. Uumatumuufi saama uumatumuufi jees siyaasa nama keesseen waballeessan tur duri. Amma immoo maal godhe siyaasa gaafa Afrikaa balleessa dhufe. Abiyyi Ahmadis waliin oolennaan sadarkaa kana kufe Farmaajoonis waliin oolennaan Farmaajoon xiqqoon goomeedhaan ka Ameerikaa tamaadachuu beekedhaan Soomalee balleessa. Ameerikaa nama maal godhe gaafa Afrikaa balleessuu danda'a taargeet gootee jechuudha. Isaayyaas rukutamennaan Abiyyi Ahmad seefii miti. Ganama nyaatamuu danda'a. Kanaafuu hariiroo Isaayyaasiif Abiyyi jidduu jirtu. Isaayyaasiif Ameerikaa jidduu jirtu Ameerikaa fi Itoophiyaa jidduu jirtu sirreessuuf Ameerikaa waliigaluu wanni barbaachisaniif diinagdeen alatti Isaayyaas seef tolchuuf dhiyaata. Kaani ka Suudanii fi Ijipti gabaabsar buusa Suudanii fi Ijipti gubbaattan wanni guddoon warri yaaduu jira dippiloomaasii warri riileeshiniin goon kaydhaniif wanni amanamni Gibs waraan Itoophiyaa keessatti ta'uu jiru. Lola maanta waraanii bilisummaa Oromoo faan godhan mormitooti godhuu jiran mormitooti cuf kafandigoota laga baatiif nu gamti Gibsii waliin galu murteeffatanii jiran. Kaan Suudaniif Gibs dhimma Abbaayarra waa walii galuu jiraniif dhimma Abbaayaan madusla warri kun walii galee murteessallee ijaaruu hin danda'an. Beesseen ammaan tan ittiin obbaatan hin jirtu jechuudha. Kanaafuu maal tolchan? Gibsi waliin agbeessi argannee wanni nuti Gibsi waliin riileeshnshiippiin hin barbaachisedha kan murteessaniif suni jechuudha. Yoom Gibsi walii gala laga Abbaayyaa man xumuramni gaafa jettu ka. Laga Abbaayyaa xumuruu dhiisi Haadiree PP beessee waan baasaniif hin qabanii jechuudha. Akkasitti jedhanii wanni jedhanii tooppikii ittaanu dabru dandeenye. Egaa ajandaan keenyatti aanu immoo akkuma duratti yuuneen kaasuudhaaf yaaletti mootummaan egaa dookumentii kana keessatti illee ka'eeti jira. Ijaarsa seeraan alaa keessumaayyuu humnoota faannootiin wal qabatee sirrii akka hin taane egaa dookumentii kana keessatti kan barraa'ee jiru. Kanumaan illee wal qabatee pirezidaantiin naannoo Amaaraas dhimmuma kanaan wal qabatee sirrii akka hin taanee fi mootummaan humnoota seeraan ala ijaaramaa jiran kana irraa fedhiisa akka hin qabne beekamtii mootummaa alas namoonni kunniin uf ijaaraa akka jiran dubbateeti jira achirraa odeessuun. Jennoon kun yeroo dhihoodha asittidha kan inni calaqqisu eegale humni kun humni seeraan alaa bifa ala idileetiin of ijaaraa jirtu naannoo Amaaraa keessatti humni kun
tokkoffaa waliin jireenya hawaasa biyya sanaatiif qormaata guddaa akka ta'uu dandeessu. Lammata hawaasa biyyattii irra darbee qaamuma aangoorra jiru kanayyuu booda qormaata jabaatti ta'uu akka dandeessu, qaamuma aangoorra jiru kanallee nyaachuu akka isheen dandeessu kanaan dura yeroo garaagaraatti kaasnee irraa dubbataa turreeti kan jirru. Qaama ijaarsa seeraan alaa yookaan ijaarsa al-idilee jedhamuudhaan yeroo ammaa sadarkaa mootummaatti bahanii balaaleffachuu eegalan kana faannoodhaan wal qabatee waan waggoota arfanii fi naannoo Amaaraa keessatti naannolee ollaa naannoo Amaaraa jiran Oromiyaa dabalatee Beenishaangul dabalatee Tigraay keessa dabalatee gara Affaaritti illee haalli inni itti cehee ni jira. Finfinnee keessatti dabalatee haalota tarkaanfataa turan ni beekna. Manni maree nageenya bilisiginnaa kaleessa dhimma kana wal qabatee yaa'iin taa'ee ture. Yaa'ii isaa kanaan dhimmoonni xiyyeeffannoo itti kennee mari'ate keessa dhimmi ijaarsa seeraan alaa yookaan ijaarsa seeraan alaa kan manaa osoo hin taane gareelee bifa seeraan alaatiin of ijaartee hidhattee sochootu jechuudha. Dhimmi kun dhimma xiyyeeffannoo guddaa itti kennee irraa mari'ate ture. Garee kanaan wal qabatee yookaan dhimma marii garee kanaa ilaalchisuudhaan taa'amee wal qabatee hoogganaan biyyoolessaa Tamasgeen Xurunee yaada isaanii kennantu ni jira. Gareeleen seeraan ala ijaaraman tokkoffaa waraana kaabaa keessatti kanneen qooda fudhatan dabalatee darbee ammoo waraana kaabaa kana keessatti qooda mul'atu tokko illee osoo hin taphatin akkanumaan hidhatanii magaalaa keessa naanna'uudhaan hojiilee seera dhablummaa garaagaraa irratti kan bobba'aa turan, kan caasaan mootummaa akka hin hojjennee fi danqaa ta'aa turan, kan rakkoolee garaagaraa biyya sanaaf uummata biyya sanaa irratti uumuudhaan socho'aa turan bifa qabsiisuun dirqama nutti ta'a. Yeroo itti bifa qabsiisuun dirqama nutti ta'u irra geenye jirra. Hawaasni illee kanadha kan inni nu gaafataa jiru jechuudha. Wanti isaanii kaasan jira. Tarii yaada isaanii dhageenye yoo irraa dubbanne wayyanatti fakkaata. እንግዲህ እነዚህ መደበኛ አደረጃጀት ስንል አንዳንዶች በጦርነቱ ወቅትም በጣም ከፍተኛ የሆነ ድርሻ የነበራቸው አሉ። አንዳንዶች ግን ጦርነቱን የሆነ ከተማ ውስጥ ሆነው በፌስቡክ በዩቲዩብ ልክ እዚያ ምሽግ እንደሰበሩ የሚያሳዩ አሁንም ደግሞ ልክ ትላልቅ እጀባዎች የሚመስል ሰራዊት እያስከተሉ የሚንቀሳቀሱ አካላት አሉ። ነገር ግን በጦርነቱም በውጊያውም ላይ ምንም አይነት ተጽዕኖ እና ይሄን አረጉ ብሎ ለመናገርም የሚያሳፍሩ ቡድኖች ግለሰቦች እየተፈጠሩ ነው ያሉት። እነዚህ ማህበረሰቡ አስታክሱልን የሚል እና ቀስ በቀስ ደግሞ ወደ ዝርፊያም ወደ ሌላም ጉዳዮች የሚሄዱ ናቸው። ከውጭም ከውስጥም ደግሞ እነዚህን በገንዘብ የሚደግፍ ኃይልም አለ። ልክ እንደ ተገዳዳሪ ነገር ለመቁጠር የመፈለግ ነገር አለ። እንግዲህ መደበኛ አደረጃጀት ያው መንግስት ተዳከመ በሚል እሳቤ የሚፈጠሩ ናቸው በብዛት እና እነዚህን ጉዳዮች ህብረተሰቡም ያነሳው ጥያቄ አለ አስታክሱልን የሚል። ስለዚህ እነዚህ ስርዓት ሊይዙ ይሰራል። ሆነራ ጉዳ ጃጁሳ ኢትዮጵያ አባ ተመስገን ጥሩኔቲ ተመስገን ጥሩኔ ፕሬዝዳንት ሞቱማ ናኖ አማራ ቱሬ አማንተና ዋንፋኖ ዱባቹ ጅራ ፋኖቹኒ ሚዲያ ኢትዮጵያ kan gubbaalee diraama dhugnu daawwachiifte ayilaandii fa qaw goote qawweellee boojite jirti rasaasa 70 maallee dhukaasanii jala baafatte jirti takka jaartiin qabadha ijoolletii biratti nagudeedanii dubru turee dubrummaa kiyyalle ijoollee shan qabdi bee jaartii kijiba akkasii cuf kijibanii jirani baay'ee miidiyaan dabre wanni kunini faannoon suna ijoolletii biratti Fanno nama I think project fi waan obaat fakkaata. Kun diplomaatii Abiy keessa tokko by the way. Ariiroo ammaan tan Abiy Ahmed waggoota afran dabre Itoophiyaatti meesaaf godhatu keessa nama ginni barbaachis calla qabatee deemaa jechuudha. Si fayyadame use and throw. Kitaaba isaa keessa yaqaase. Kitaaba isaa afaan Amaariffaatiin yoo barreessan dhagaan kitaaba sun hin dubbifne achi keessa somba xiqqee mataalloonna kaza bwala tataqmeebat wargura waan jir barreessa jira Abiy Ahmed. Faayidaan biti yoo rabaat gaggati waan jira practically faannoo le gaggatuuf jedhe yaad garu gaafinti sunin is that possible dandamti sun gaafatu barba maaliif hin dandamno tan jette faannoo jechuun dargaggeessa qeerroo Oromoo walti gurmaa'ee jechuudha qeerroon Oromoo tiifi faannoo wal bir qabdelaa hin dandeet qeerroon Oromoo non violent uumama isii gubbaatti arku duwwaa mootummaa bir dhaabatta arku walti qabdee geescha of Oromoo protest jedhaniin kan agarsiifte karaa nagaatiin qabsoofte mootummaa gaggeessite jechuudha challenge itti taate tun ammoo maal ta'e qaama hidhannoo guutuu waliin loltoota mootummaa qixxee commander qab ajaja qab training camp qab
mootummaa walii dhuuf qawwee guutatee jechuudha. Qeerroo Oromoo probably mootummaan kun systematically kaan horiin bitee kaawwannee qeerroon ammoo carraa argatti baqattee bosona seentee jechuudha. Wanni ammaan tana hedduun qeerroo meetira yoo gaafatamaan tana waraanni bilisummaa Oromoo kun hedduun qeerroo jechuudha. Mootummaaf am qeerroo caala sodaa katitee rakkootti tamaani waraanni bilisummaa Oromooti jechuudha. Because namni qawwee qabuuf biyya qawween itti mastermind taate keessatti sammuun gatiin qabdu. Wanni nuti hin barreessin kun gatiin qabdu. Itoophiyaa keessatti mata qawweetiin bulti. Itoophiyaa kaartaan isiitu qawwee fakkaata. Afrika gaafisiitu qawweeti. Amma faannoo Amaaraa tan hin dandeenye jedhee wannan gaafachuu jiruufi faannooni yaayu gooboo baafte jechuudha. Alirra fandi guddoo guuraa fi turani media coverage qixxee raayyaattis biyyaa faarsamman faarsine aga milishaa Amaaraa faarsamman faarfamini ette warwaacifuu jiru jechuudha. Gaaf waraanni kun jalqab eddusi privilege kan raayyaattis biyya caala waraan kaabanutti injifatee warsaamuu jiru jechuudha. War kanam saati ammaatti ayyutti fayyadameen darbadhaa jettee immilkoofta izaa possible Abiy Ahmad yaaluun isa gaarii garuu danda'a jedhee yaadanii shakka akkasii qaba. Fuula Facebook irratti argitaniirtan taanaan diiyaaspooraawwan namoonni keessumaayyuu aktiivistoota turan gaafa biyya alaa turan fuula Facebook isaanii irratti qabsoo garaagaraa gochaa turan warruma faannoo kanallee gama danda'anii kakaasaa turan hedduun isaanii yeroo ammaa kana biyyatti deebi'anii keessumaayyuu naannoo Amaaraatti gaafa isaan socho'an argitanii qixuma Abiy Ahmediin gaardii marfamanii haasaa uummataatiif suura isaanii daayirektariin kennu ganuu dhiisuu dandeetti. Akkuma argitan kunoo uummata wajjin yookaan immoo naannoo Amaaraa deemanii haasaa taasisaa jiran namoonni immoo duuba isaanii dhaabatanii jiran eegumsa isaaniif godhamuyyuu laaluu dandeettanii namni kun eenyu akka ta'e maal inni faayidaa inni hawaasaniif qabuyyuu maal inni kan jedhu gaafa fulaaltu homti tokko illee hin jiru abbaadhuma fe'eetu dhufeetiin ani akkana jedha kun akkanatti marsanii isaan eeganii egaa kun waan baay'ee nama qaanensudha waan qeerrootiif faannoo waan tokko kaasuudhaaf barbaadetti egaa qeerrooni gaafii uummata Oromootiif qabsaa ture afaan Oromoo afaan federaalaa haa ta'u Finfinneen kan Oromoo haa taatu gaafiin uummatni Oromoo barootaaf gaafachaa ture haa deebi'uu jedhanii egaa kan qabsaa turanii warra kana immoo gaafa laaltu Wallagga kaasuu hin dandeenya Karrayyuu kaasuu hin dandeenya waan lafa namaa saamuudhaaf Tigreen addunyaa tanarraa haa dhabamtu jechuudhaaf egaa kan isaan qabsaa jiran malee gaafii uummata Amaaraa tokko kaasanii gaafa isaan qabsaa hin argitu waan ta'eef egaa namoonni kunniin waan positive ta'eedhaaf osoo hin taane waan negative for destructive role hojii warra balleessuuf jara kana wal madaalchisuun iyyuu kabaja qeerroo gadi buusuu natti fakkaatan jara kana qeerroo wajjin wal madaalchisuun al tokko na raga wantoonni na aarsan tokko ama Jawaariin fuute gaafa Iskindir Fayni wal bira qabdee dhiheessitu Iskindiriin qeequudha moo Jawaariin gadi buusuudha waan jedhufa gaafa faannoo fuute qeerroo wajjin wal fakkeessitu faannoo qeequudha moo qeerroo xiqqeessuudha wanti kun waan jedhu ilaalaa deemuun barbaachisa jarri kun warra tokkoffaa kaayyoodhumti isaanii hundaa'aniifis warra wal simu miti adeemsi isaaniis warra wal bira qabdee wal madaalchistu miti waan wal bira qabne wal madaalchisnullee adda baasaa deemuun barbaachisaadha dheetanii yaadan. Gareen faannoo jedhamtu kun garee yakka ajjeechaatiin harki ishee laaqame garee saamichaan harki ishee laaqame garee uummata buqqisuu uummata jimlaadhaan duguuguudhaan harki ishee laaqamedha. Gochoota waggoota afran darbaniif uummata Qimaanti irratti raawwatame uummata Tigraay irratti raawwatame uummata Matakkal keessa jiraatu irratti raawwatame uummata Gumuz kan Jaawwii keessa jiraatu irratti raawwatame har'a Wallagga keessatti Wallagga Bahaa Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti dhalattoota Oromoo irratti gocha raawwatamaa jiru ilaaluu qofti gahaadha jedheeta yaadaan. Gareen faannoo eenyu waan jedhu adda baasuudhaaf gareen kun immoo hagana humna horattee hagana qooma dhiibdee akka isheen sadarkaa kanatti baastee of mul'istuuf kan taasise eenyudha. Tokkoffaa caasaa ganda gadiirraa eegalee hanga waajjira ministeera muummeetti hanga itti aanaa ministeera muummee biyyattii Dammaqaa Olaanaatti ifatti garee deeggaramtu ta'uu isheetiin wal qabateeti. Kan hidhachiisee uummata irratti bobbaasaa jiru eenyudha. Kan hidhachiisee uummata ficcisiisaa jiru eenyudha. Isa kana ilaaluun barbaachisaadha. Gareen kun qaama mootummaa yookaan caasaa mootummaa keessatti roolii qabdu yookaan gahee qabdu yookaan hidhatachi keessaa qabdu qofa miti. Abbootii qabeenya bu'uurri isaanii naannoo Amaaraa ta'e Warquu Ayitana ufaa dabalatee isaan irraa eegale haga abbootii qabeenyaa haalli mijatee fi yeroo ammaa biltsiginnaan haala mijeessee fi qabeenya biyyattii to'annoo isaanii keessa galchataniin isaan kanaan kan isheen hidhachiifamtu. Faayidaadhaan walitti hidhateeti kan jiru gareen kuniif abbootiin qabeenyaa kunniin. Abbootiin qabeenyaa kun maalidha kan isaan barbaadan
lafa Tigraay lafa lixa Tigraay humaraa barbaadu lafa saliixii barbaadu lafa Wallaggaa lafa saliixiidha kan isaanii barbaadan lafa Matakkal lafa saliixiidha kan isaan barbaadan so lafa kana argachuudhaaf immoo gareen kun hidhattee uummata sana qeerraa akka isheen buqqiftu akka isheen uummata sana darartee qe'ee sanarraa gadhiisiftee lafa isaaniirraa gadhiisistee akka isheen balleessituuf hidhachiisaniiti kan isaan bobbaasan kana keessa faayidaan qaama mootummaa jira warri amma yeroo darbe naannoo Amaaraa kanarratti ejjennoo faannoo hiikkachiisuu jedhamee gama biltsiginnaatiin keessaan ba'u kanarratti deebii kennan yookaan dookumentii dhokatee ba'e tokko irratti yaada kennaniin gaafa fudhattee ilaaltu pirezidaantiin naannichaa kan amma jiru eenyudha eenyu Beltaalinni waan akkasii Dr. eenyu Kaffala guyyaan jijjiiranii Yiliqaal Kaffaloo faannoo hidhachiisuu malee faannoo hiikkachiisuu miti ejjennoon keenya jedhe yeroo inni as ba'ee as galagalee immoo faannoo difendi gochuudhaaf yookaan faannoodhaaf jigii ba'uudhaaf yeroo inni dhaabbatu argita ammas wanti kun kan inni gadi ba'e gareen faannoo jedhamtu kun bifa mootummaatiin bifa qondaala mootummaatiin bifa hooggansa mootummaatiin aakti gochuu jalqabu ba'anii boodigaardiidhaan socho'uu maal kun caasaan mootummaa naannoo Oromiyaas ta'e naannoo Amaaraas ta'e naannolee biroo keessa jiru akka inni hojii hin hojjenneef xaxxee qabuu isheetiin wal qabatee yaaddoo itti dhufeefi malee akka gareen kun hawaasa irratti raawwataa jirtu dhaabsisuudhaaf akka isaan socho'an jirre ifaan ifatti ni beekama. Maal asirraa argisiisa wanni amma warri tolchuu jiru hiika tokko nutti agarsiisa tokko qondaalii kunneen basaastii biyyaalessaati. Humni guddaa haqa Itoophiyaa keessatti Abiyyi taane waajjira basaasaa kana. Lammeessooni warri waajjira basaasaa kun Abiyyi Ahmad dabalatee faannoon ammaan achi nu barbaachiftu karaa seeraan kan hidhattuuti karoora akkasii qabu. Pirezidaantiin naannichaa immoo faannoo waliin jirraayedha. Asirraa walamu banna tokko mootummaan hin jiru abbuu waan itti dhagaamti dubbataan wenna kan practically tokko kan. Lammeessa gubbaa qumaarii jedhee shakkamanii faannoo yoo nyaachuu gareen Abiyyi Ahmad tun milkooftu malee yeroo qumaarii sii kan keessa maal arginseet. Shimallis Abdiisaa namis caala qeerroo faarsin garre bitta duri gaaf qeerroo balleessuuf karoorfatan qeerroon keen qeerroo miidiyaa irratti am qeerroo adhanii adamsanii jeesanii duunaan bosona duudukan waan agisii faarfamin jiru jechuudha. Siyaasa keessatti akkam tolchan siyaasa biltsiginnaa amma xiinxaluun nun dhibtu yoo banne ganisa afran bilcheessanii yaayuu daawwan amma opdiyoon badumuu fi ariifachiisuu jirti maal TPLF umnidhaati ka humnittis Tigraay ofiin jedhu kamootuma biltsiginnaa loltoota gazgeet obbaasee Itoophiyaa qaama kee buuse kaabaloluu jira. Armirraa waraani bilisummaa Oromoo naannoo hedduu qabatee dura gulufuu jira. Qaamni waliin dhaabatee qara Itoophiyaa loluu jiru sirna kan tisuu jireenu faannoo Amaaraa ta'e jechuudha. Faannoo balleessuu dandeetta. Laal loojikii tokko sitti ma waa'ee garee maafiyaa kan guyyaa sadiin dura waan maafiyaa tokko laaluu jira siin jedhe ture. Vaanila group warreen jira. Gareen tuni Rio de Janeiro kee jiraatti. Taphataan kubbaa miilaa beekamaan Inter Milan am laala ture. Inter Milan Adriano namichedhaan duri miseensi garee tana ture beektamu. Gareen tun akkam turti garee maafiyaatu yoo wali jaarta magaala keessatti groupii wayi goba zalaka jedhani afaan Amaariffaa armammaas baay'ise. Waan faannoo. Waan faannoo haasa'u jirra. Gareen akkana tun ijaaramte gareen tun boosii horattee caasa bal'ifachaa dhufti. Keessumaa masaara billa fedhachuu jalqabdi qawweedhannaani out of control taate. Gareen maafiyaa New Black Axis warri gareen Naajeeriyaa sun faan cufti warruma akka faannoo kan freedom wayitis suuf walti gurmaayetti garte gareen dhugumaan freedom sochoot dhugaa non violent tettuun qawween qabdu masaara dadhattu. Sun really hypes qeerroo Oromooti jechuudha. Probably to gongoro dandeenu nu akka qeerroo to gongoro dandeenu Itoophiyaa keessarra sun hin baase akka qeerroo farku duwwaa akka nennaan matas falaansanii waan fedhan sigora amta Amaaratu maal taate masaara saamtee jirti hidhattee jirti mootummaan hidhachiisa jira kanaafuu umnitti isa of danda'a mootummaan loluu danda'u jechuudha mootummaan Abiy karoor qabaachuu danda'a waraan marsalammeessootiif ammoo EBC faannoo irratti ulbantee gaafa ijoollee Oromoo guuran ammallee nama hedduu qalma dhiyeessuu danda'an hin beekne. Egaa dhimma faannootii fi mootummaa kana gaafa laaltan egaa dhiyeenyuma kana haga Jawaar Faatii Baqqalaa Garbaa Faatii haga manedhaa turanitti walitti dhufeenyoo kaammoo tokkummaan faannoo fi mootummaa kana jidduu ture hangam akka ture hunduma keenyatu beekna yeroo ammaa kana garuu egaa mootummaan Jawaar Faatii Baqqalaa Garbaa fi hidhamtoota Jawaar jalatti hidhamanii turan egaa hidhaadhaa baasee booddee atakaaroo kaammoo akkas dalga wallaaluun kunin achi as uumame malee achiin dura wanta ture hunduma keenyatu beeka egaa mootummaan yeroo ammaa kana akkuma abraa yuun jedhe sodaarraa ka'eeti malee dhuguma wanti inni jechuun barbaadellee sirrii akka hin taane barcuma ofiitiif sodaateeti warruma inni guyyaa kaleessaa hidhannoodha itti hiisiseetu har'a asitti naggaragalullee danda'an namoonni kunniin jedheeti egaa yaada kanatti waan seene fakkaata yaada
yaadon qabaannee huni gara kaanitti. Kanumaan wal qabatee amma caasaan faannoo kun Finfinnee keessatti illee diriiraa jiraachuusaa wanti mul'atu kaleessadha natti fakkaata. Hoogganaa itti aanaan paartii Baaldaraas Sintaayoo Chokkoli Sintaayoo Chokkolfaa Iskindir Naggaafaa wanti isaanii manni jira. Nuti kaayyoon keenya faannoo wajjiniin tokkodha. Faannoon Baahir Daar keessa socho'an nuti Finfinnee keessa sochoonaa jechuudhaan ifaan ifatti wanti isaan ibsanii jira. Caasaan faannoo Finfinnee keessas babal'atee jiraachuudha wanti inni itti argisiisu jechuudha. Ijaaramni seeraan alaa jedhamu kun Finfinnee keessas ni jira. Qaamni dhugaadhaan tarkaanfii fudhachuutu barbaadama taanaan qaamni kun Finfinnee keessattis yakkoota Oromiyaa keessatti, yakkoota Tigraay keessatti, yakkoota Beenishaangul Gumuz keessatti, yakkoota achuma naannoo Amaaraa keessatti raawwataa baatellee osoo isheen hin raawwatin tarii iddootti gochuu yoo danda'ame kunillee agarsiiftu tokkodha jechuudha. Wanti ejjennoon Baaldaraas fa'aa ba'anii nutti himan. Izeemaa keessa jira, Izeemaadha wal qabatee tiyyuu mangistaadhanii wanti isaan deemsisan ni jira. Kunis ijaarama seeraan alaadha. Faannoodhaan waa wal qabatu ta'uu danda'a, ta'uu dhabuu danda'a. Gareen kun hanga paarlaamaa biyyattiitti jirti. Haga waajjira ministeera muummee haga ministeerota biyyattii keessallee kan sochootu jirti. Garee kana duuba Abin jira, Izeemaan jira, Baaldaraas jira. Aboleen bu'uurri isaanii naannoo Amaaraa ta'e jiraachuu ifaan ifatti mul'achuu irratti kan argamu. Abolee kana balleessaa jechaa hin jiru. Garuu ijaaramni seeraan alaa biyya sanaa hariiroo waliin jireenya hawaasa biyya sanaa miidhaa jiru. Darbees immoo biyyattiin akka biyyaatti akka ittiin fufneef anaarkiin yookaan seera dhablummaan akka babal'atuuf gareen sababa ta'aa jirtu sadarkaa kanatti paartilee siyaasaa maanneeffattee qaamolee abbootii qabeenyaa maanneeffattee yeroo isheen sochootu kana dhaabsisuun ni danda'ama jedhee tayyaadha yoo dhugaadhaan ejjennoon jiraate jechuudha. Gareen faannoo maal irratti kan inni bobba'ee jiru nuuni garee kana qeequu yookaan garee kana cilee dibuudhaaf miti kan nuti dubbannu uummatuma naannoo Amaaraa keessa uummatuma isaanirraa dhalatan keessa gareen faannoo maal hojjetaa jira yeroo ammaa uummata irratti maalidha kan inni raawwataa jiru kan jedhu viidiyoon sana mul'isu tokko ni jirti sana dhageenye gara goolabuutti hafe.